tole fayyata halli kun halli IPRDF ummata oromoo irratti addatti xiyyeeffachuun kuni akkuma isin jettan qabsoon kan hunda caalaa kan bilisummaa isaatiif cichee dura dhaabbate guddinaanis humnaan miidhaa irra ga'u kanarraa ka'ee ka dura dhaabbate ummata oromooti. Qabsoon kun jabaatee finiinii IPRDF akka barbaadetti deemuu dhorkee har'a sadarkaa otoo hin jaallatin jijjiirama jedhanii waan tokko tokko gochaa jiran argina. Fakkeenyaaf dhiyoo kana dhaaba duraan akka jalee ergamtutti ijaarratan Oromoo keessaa OPDO warra jedhamu keessaa nama dura taasifatanii muummee ministeera Itoophiyaas godhanii muudani. Inni kun akka gaaffii sabni Oromoo bilisummaa isaatiif kaasee qabsoo geggeessaa jiruuf akka deebii ta'etti dhiyeessuu barbaadu. Garuu wanni lafa irratti tahaa jiru faallaa sanaa miidhaadhuma duraan Oromoo irra gahaa ture itti fufaa jira. Kana waan ta'eef kuni fudhatama hin qabu. IPRDF namni Oromoo yoo dura taa'a isaanii ta'es IPRDF isuma kaleessaati jedhu namoonni kaanii. Isaan garuu akka jijjiirama fidaa jiranii fi gaaffiin Oromoo akka deebii argataa jiru kunumtu akka gaaffii bilisummaa sabni Oromoo kaasee qabsoo godhaa jiruuf deebiidha jedhaniiti uummata Oromoo taasa'aa jiru. Kanas hin akkamitti ilaaltu? Kanarratti maal jettu? IPRDF jechuun hanga irraa sila maqaa fi jaarmoota afurii jedhanii garuu tokkuma TPLF jaarmaa Hiwaat Wayyaaneedha. Waan TPLF Hiwaat Wayyaaneen kushiinaa isitti murteessite itti dhiyeessanii jaarmoota biraa sadii ka BADN jedhanii fi ka warra kibbaa OPDO maqaa isaaniitiin hojiirra oolchaati turanii kuni waan dhoksaatii miti. Kunis tahee jalqabarraa warrumti isaan ergaa isaanii bakkaan gahuuf sochii ABO danquuf balleessuuf uummata keenya cunqursaa jala akka turu taasisuuf tolchan kuni jalqabarraa ka uummata isaaniitiif miidhaa uummata isaaniitti dhagaame gaaffii uummataatiif dhimmu akka deebii argatu yaadan inuma turan. Yoo akka yaadatamutti yeroo adda addaa yaada ABO nama qabu jechuun warra OPDO kana keessa namoota rukutuu hojiirraa baasuu ariihuu biyya ormaatti ka baqate baay'eedha. Matootii bulchaa Oromiyaa jedhanii kara madarirraa qabde tokko qofaa miti baay'eedha. So namoonni isaan argatan suni ilmaan biyyaati. Hundi isaanii badaadha jechuu miti. Dhiibbaatutti guddatee ergaa tahanii turan gariin isaanii. Isaan keessaa warri hawwii fi yaaddoo uummataa calaqqisan gaa akkaan jedhetti yeroo adda addaa miidhaan irra gahaati ture. Dhaloonni haareenis itti galee jarri kun sochii ABO'n gochaa ture qabsoo ABO'n oofu qeerroon uummata sochootee bara 45 dabre keessatti sochii godhaniin guddoo gargaaraman sagalee isaanii dhageessuuf ka'anii amma akka mul'atutti TPLF akka durii kushiinaa isitti murteessitee maqaa IPRDF kana dabarsaa jechuun xiqqoo rakkise fakkaata. Jijjiiramni tokko tokko mul'achuu jira fakkaata. OPDO'nis BADN'is kunis akka jaarmaatti hojjechuuf waan deeman fakkaata. Amansiisaa miti ammallee. Egaa kuni TPLF Hiwaat Wayyaaneen rakkoo lixxe jechuu. Rakkoo tana immoo katti fide sochii uummata Oromooti. Qabsoo ABO'n hoogganaa ture. Harki caalu. Amma suni babal'atee Itoophiyaa guutuu wal gahe. Egaa jijjiiramni kun immoo akkatti fufu. Maaltu ta'uu qaba yeroo itti jennu akka jedhanii TPLF rakkoo lixxee madoofte ormi kan dudubbachuu danda'uun yaaddoo uummata isaanii dudubbachuu danda'uun TPLF madaa'uu laaffachuu isii ta'e agarsiisa. Durii aannan baadiyyaattiin dhaladhe buutii namni ajjeese lafatti hin dhiisu biyyee nyaattee fayyiti jedhanii mukarra fannisan akkasanii qabsoon isaan asiin geesse. TPLF madeessitee laaffifte tuni
تا جارما OPDO بعدين في جارما ركب باتس دودو بتشوكافت أكا جارما أدات سوتشو إساندن ديسي دتون كابسون تفوفوك أبدي يو إيش لافت بيجينا تجبات TPLF سكان تاسي ديبيت كناف وانغاري دا نموني إيش نرجع ترتي كيسات تلوني هاريني يا دو ما تساني تلاقي شو جبات لا جناني personally أكنامة تقوتيس أك ورقة أبسو كذا تريتيس غرغرة موك أبانجن غروب نبني في دقة شون كابو إنسان ونجارماني في كناميتي سوتشوهن ساني مو وانجبات شو كابو TPLF هوات ويانين مدوفت غنغلة تشجرت أكلو بوني تندي بني تاسونا مرة جرا جري اللي هجباتو كابسون غرو جرس أسبافت تا ويانة لا فيفتة درن جبات تفوفوت الرجرا اتفكر تلفي يا دكتور كوني وانو ما كان دراسي موتمون نبشا رهو تشاترنيدا نانو اوروموتي يو ركني توكلاتي نموتا اورومو كيسا قدساني امانتي رهورتن اتشتركو كوني ادي ديني لالوان ادان لالو جدان لالو سان كون امال يروبي تچاجرو اور تي بي ال تا انجرن ساو بسان دفاني فتوك كما سلا جنني قبيني اورومو سامو داف قبيني اورومو كن سامو في يروبي تچاجالات سامو داتيف وان براتيف نتفكاتو قبسو اورومو تيف ديبي كنو نتفكاتو ديبي كان كنو امته اورومو تي قبسو ساتيف تجروني أورمو مك أورموتين لما تكو فيلني تكاني كنو سني ديب قافين كيسن يشوف دنداني هملولة كناف كابسون جبيف فمي تفوفامو كبا كيرون درنو جباتشو كبدي عند بلسمو أورمو هو جيسا درنو جبيسه يشوف كبا كراك الروهجتو كرا دتايجتو درنجابيسو قبا امدوماتي تلفياتا اكو سنجتن كيروني ام يروما اوروميا كيستيس تاي اوروميا دانالتي غوتو امبارتي كيستاجي سريو دبري لافوتو الدنيا رتو مكانسا دغامي همني غوداف سوداتما نمسدركا اوروميا تيس غوتو امبارتي كيستيس كيرو كنا كيرو بلصما اورومو kana jechada isingafa ogafur tamadura iro kapso egaltan makake san qero jetani mogabachu leyo batan murannu duma fi akeka qero narattin socho kan ankatan uwaregam simbaftan dadabis dadabdan ojisin ojettantu qero harra kana ume jedame tamanama kanaf qero kun sinirra mala baratu qero narakasettum najabata kapso fin insajiru kun mutanno ke sinirra mal barata mal jettun mal lamtu كيرون كوني اورما غريت وانا رافكاتا توكو سرنغدا كاي سوان توري دغغيسي سدركا ادد كاي سدبري اما انغو بوليتيكاتي في ورانا ارغتوتي وان كاي سدبرو كاي ستي ادو قبا كيرون يرو مو زمانه دي هوتي ايغسوتشين اورمو اينوماسا ميرغسا فالمچوف ككاي برا كودا سغل جهاتمي سغلتي وربي يورمات برنوتا فداتي قبسو هدنو ججيسوف ديمو بي اولاتا كيسو دو دبرنو قبمن مكان انسان يفوي وامن قيرو غنمات وان هرامت يجچو اچبو دمو تربات موتا كيسا ولل چانتوكو ولالو بريدو قيرو رتي تولچه كيرون اورومو بليا ها فارفته بكمان سربام بكمان توكموس اتين سربه نانو اورومياتي في بيجكيستيس نانو غريت بيي اورماتيمو اولوتا اوروميا كيستي نمني ولين كاكاسات توري كيرون اورومو جت وانا كنا سير بابري داتوكو سو اما غوتون سانان دوفني
وانا كانت لي حرامتي تشوفي نوس اسم ادا كيسجرسن في ورن دراتيس كبرجات من سجل كل سجل جاد من سجل تيسويذا كان هوندا سينانسا اتفوان دواتان دوفي وان اداتي ايغا دالوني هاريني كان هوندا رابراتي يوغاف ادبيل سوما رومو جارمو قيروجيتشو نوتو قيرو تور اما فلما مقا ايتيوبيا تنجارم نمو مقا اورومو تنجارم نجدو كيستي قيرون غافاسي نوتور اكريفو جال دكتور فيدون كاستي اورومو جيتشون سبكن جيرينيا ساقوفاميتي نافيسي قوفاميتي سبا ادار ايرتو قبدو سيفيلايزيشن قاروما اوفدنديه كقبو أرجي لك أوراق أبدا كالندر كتير لك أوراق أبدا سبب برنوتا دوري كشاينا تيفي كأداتي والفكاتو كروما أفدنده كأبو مكان كوني بديها فون كأبو كأبيني كيني كفاميتي كأبيني الدنيا كأبيني إثيوبيا كأبيني أفريقيا بدون كأبو جنات فالماتوري مكابرات إنجارا مورا maka kana njaramu tubasa huma wanna maka afachu sinkabu ormi gari kajeda ngafa suni addunyati barsi sunu rakisada makuma Ethiopia tena kato kuti jaram neo dem neo wala jel uture kero ngafa si laki enyuman oromo amanti nisata dur ta amanti yero duri ta urmata addadati walfakatu ta wakato kuti amantu badu unkabdu سيرني إسا كغدا كورانا كبولچينسا ستيتين إنك أباتشاتوري يعني كنشوفتي الراس أكبر باشدوتي قراتامي وجير أولوان دندوف وان مبادوك أبوميتي كابيني كينيو كوفاميتي كابيني الدنياتي جتشودو توري كانا في كيرونا راتيس كانا بيتي أكا غوتون برنوني أورمو كدرسوم أكا ملوت كيسا كو جرر أولو جرر أولي كونيس دلوتة إسان بودات أكا دبرو تاسيسو كرا بلوتيكا مو باكا جينير رافو دولات أكا تركان فتاني هاوين كينيا كان منفكات دلوتة دراسو فايا تا دكتورين وانت دولتا نيا كانوا ما دوبيني مكاسانا كيرو جاتشو عين ليو سانوما أما غافي كيراتيسي أدبل سما رمو في سوچين كيرو أكا أدتاي تو قطي سيكو فامتي ميديا راتي نمو نباي أني لين دوباتو أتمتان كيم بيتا جولي درسانة تقودتان بودة مالا كتان إسان تو بورا كيرو كانات إسان كونمو jalqabarra kaase mana barmoota elementary school sarkala maffa college university rakasani daba kanatti datani socho'a turani socho'a jiru kuni yaada adibul summa oromo tinejjetuda amma namoon garin dergagonna kumatti ka aniraatani socho'a hejjetan kanjedu qerron namota way jar mahinu banat fakkat attamitti baha jarso nanno hararra kase addana nanno benishangul begi yiro tokicha olin socho oli adanno tokicha qabatu kwani fakkane jar mahatu jira jar mahakana kantoshi adablu summa romote jechaira yo hiyada tutata ni wagga kudandura waan kana kaabne walgahii gumi sabaarratti dubbatamee ture isa kana kajabeessinu filmaan biraadha warra ollootii keenya biyyootii ollootii keenya akka nuyi karaa sanan sochoone eeggannoo gochaa jiru maaliif ta'e kuni qabsoo keenya jibbanii miti nutti maniiru baay'een isaanii garuu dhiibbaa irra jiru gariin mootummoota irra anga'ootu mootummaa Itoophiyaa jirurra dhimma qabna nuyi kanaafi warra isaanii mormuu tokkollee akkan keessummeessine jedhanii raatan nutti mani mootummoonni kun qabsoo oromoo ummata oromoo hin jaallatu hin jibbine kanaafi isheema kana gajjabeessuu barbaade gaaffii keelleen tuquu baate. bareeda hubadhee naa deebi'e anis kan jechuu barbaade sochii keessantu sochii adda bilisummaa oromootu uume
jechuun barbaade amma gara gaaffii biraattisin deebisa amma carraa kan argannee kan isin dubbisne konfiransii marii dhimmoota imaammataa jechuudhaan magaalaa Asmaraatti baatii waxabajjii 2-5 kan gaggeeffame hayyoota Oromootiif hoogganoota adda bilisummaa Oromoo gidduutti isa irratti hirmaachuu dhuftanii teessatti isin arganne. Waa'ee konfiransii kanarraa mee waan nuu ibsitan maal ture maaliif yeroo kanatti barbaachisee hangam takka milkaa'ee waa'ee isaa kanarraa waan nuu ibsitan. Addi bilisummaa Oromoo sagantaa siyaasaati qaba. Waan hojjetu maraaf waa'ee barnootaa, waa'ee hariiroo alaa, ka biyya keessaa, ka qonnaa hundumaafuu sagantaa siyaasaa keessatti dubbifama. Akka gaggabaabbateeti taa'e jechuudha. Kuni akkasitti gaggabaabbatee taa'uun hin gahu, hojiirra oolchuu fi interpreet ta'uu qaba, hiikamuu qaba. Hojiirratti maal fakkaata? Fakkeenyaaf sagantaan barnoota maal ta'uu dandeessi? Barnoota idilee, barnoota waan ka harkaatii fi ka qalamaa jechuutu jira, ka saayinsiitii fi ka tiyoorii. Isa kana bal'inaan irratti haasawamee ogeessonni waan kana beekan akka interpreet godhan, akka hiikanii babal'isanii hojiirra oolu maal fakkaata? Sagantaa siyaasaa irratti bal'inaan kaa'uun hin taatu, mata mataatu taa'a. Waa'ee ikoonoomii, dinagdee, waa'ee uumama naannoo hundumaa irratti qormaanni gahaan godhamee ogeessitootaan sagantaa irratti hundaa'ee jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo imaammata bal'inaan kan hojiirra ooluu danda'u, kan akeeka lafa kaa'ame san adii uummataa seenaa san bakkaan gahuuf waan dandeessisu imaammata bal'aa ifaa qabaachuu qaba. Yaada ji'uun konfiransiin kun yaamame hangi qoratamee dhihaate baay'ee nama gammachiisa. Ogeessonni, beektonni karaa dandeettiitti qabaniin qoratanii kan dhiheessan. Egaa kuni adda bilisummaa Oromootiif dhihaata hoogganisaa akka barbaachisutti gabaabsee dheeressee akka hojiirra oolutti fuuldura ittiin socho'uuf jira. Hangi dhihaate baay'ee nama gammachiisa. Gahe jechuu miti itti fufaa. Bakki tuqaminis ni jirti ka qormaanni irratti adeemsifamuu qabu. Egaa kuni akkuma jaarmoota politikaa hundumaa akeeka lafa kaayyate san bal'inaan ibsee deemuu qaba. Addi bilisummaa Oromoo falma ammaa qofaa miti, hegere mootummaa Oromiyaatis. Mootummaa Oromiyaa qofa odoon tahin gaafa mootummaa Oromiyaa ijaare waan ittiin hojjetu gaaffii uummataa kan ittiin deebisu tahaa fi akkasuma immoo uummatoota ollaatii wajji tumsa qaba. Uummatoota ollaa jaarmoota isaaniitii wajji hariiroo qaba. Waan wal fakkaatu develop godhaa bal'ifachaa deemuuf isa gargaara. Injifannoon xumurame jechuun danda'a mariin ammaa kuni immoo itti fufaa asittiin dhaabatu. Fayyaata walumaa gala gama haala siyaasaa yeroo ammaa impaayera Itoophiyaa keessatti deemaa jiru wal qabsiise. Jaarmoonni siyaasaa Oromoo akka jaarmaa siyaasaatitti, uummanni Oromoos akka uummataatti maal yoo godhe wayyaa jettu, maal gochuu qaba? Jaarmoonni siyaasaa maal gochuu qaban? Uummanni maal gochuu qaba? Haalamma deemaa jiru kana dhuunfachuudhaaf, injifannoodhaan itti fufanii galmaan gahuudhaaf qabsoo bilisummaa itti jiramu. Uummanni Oromoo qabsoo karaa adda addaatiin hidhannoonis karaa siyaasaatis adeemsifamaa turteen jaarmaa isaaniitiin hoogganamtee, adda bilisummaa Oromootiin hoogganamtee adeemaa dhufteen injifannoo argate tikfachuu qaba. Karaa hariiroo uummata keessa jirtuutiin silaa addi bilisummaa Oromoo qabsoo tana itti fufuu, hoogganuu, babal'isuu, hin lakkisu
كراك إيرو وجين وجتهم تفوق أبدي أم الناس إن جفنوا أرجعهم زنا تسوتو الرأي جما جارموليني بوليتيكا أورومو مو وني أكنا ما تقول تلي أكاك أبصار تقول تكانين الر بربادو كاني تفوق أبجو كأم الناس باين اللي جافتو ولت لهاتني إما أورومو في أورومي الرت وان ولي قالي سجنتا ولي وجي جباب دو تلفتشو تو الرأي جمع صدر كاوروميات والفلمودن دو والدوجمودن دو قافا بك في الماتا جيني قرو إما أورومو في أورومي الرتي يادا ولتي لهيساني ولين أبتشو صدر كا إثيوبيا أكم مجروتي سرنا فيدرال أماتي كجرو يرود أف isa kan irratti mal akka waliin hojjetan jarmoonni tokko tokko akkuma aba'oon addi bilisummaa oromootis tumsa ummata biraatis qaba baay'ee jarmoota ummata adda addaa warri biraallee ka qaban jirurratti fakkaata walii wajjin hojjechuutu isaan irraa eegama akka qabsoon hangaarraa godhamaa turte gatiin kafalamaa turte qaqqaaliin baroota shantama afurtama dabreef keessattu baroota dhihootti sadarkaa olaanuutti gatiin kafalamaa jirtuun akka itittu akka firii godhattu walitti dhihaatanii walii wajjin sosso'u gaafa filmaata irra geenye oromiyaa keessatti wal dogamuu danda'an karaa nagaatiin isaafillee tartiiba tolfachuutu irraa eegama sadarkaa biraatti immoo ummatoota biraatti wajji akkatti waliin hojjetaniis walii wajjin mari'atanii qindeeffachuutu irraa eegama ummanni keenyaas ka gaafatu ka biyya keessaa ka biyya ormaa kan wanatti fakkaata namoonni waliin turrees ka qabsootana jalqabarraa keessa jiran hawwiin isaanii tana kanumarraa eeggatani jarmoota siyaasaarra tole fayyataa wanti dabaltan qabdu oromoon dhugamatti bilisummaa ummata oromootii fi dhimmani yeroo akkasii kana yeroo diinni alagaan dhufee oromiyaa qabatee jiru kana olitti dhufanii waliin ejjechuutu barbaachisaa dirqidallee rakkinni nuyi qabnu wal hawaasa biraa keessallee ni jiran ta'a diinaa wajjin dhaabbatanii ilmaan isaanii bulaa isaanii warra lolan warra ajjeesan warra hidhantu jiru isaan kun dafanii of jijjiiruu qabu oromoon ka'aa jira kan gara fuulduraatti dhaabateen ilaalu ummanni oromoo ammallee ummata oromootiif kan dhaabnu diinni bifa adda addaatiin isaan goomsu oromoota fa'a maqaa oromootiin namachi kaa'ee kunu kanas ni goone jechuutu ni jira ummanni oromoo dammaqeera kanaan quufee hin taa'u jaarmoonni oromoo akkuma jaallatahaan jedhe bor bilisummaa oromoo booda ilaalcha adda addaa ilaalcha politikaa qabaniin of ijaaranii hojjechuu danda'u dhalli namaa ilaalcha adda addaa qaba kun beekamaadha garuummoo waan tokko walitti isaan fidummoo jiraachuu qaba inni kun immoo yookaan sirna dimookiraasiiti akka kan keenyaatti immoo bilisummaa ummata keenyaati kanaafi karaa danda'ame utuu walitti dhufuun yaalame gaariidha kan ilaalcha keessa yeroo hundaayyuu gashuu qabnu immoo dhalli namaa bifa adda addaa yaada nu gidduu irra akkasii maal dhufan jechuu yeroo keenya dabarsuu irraa jabaachuu nu barbaachisa isaan sanas immoo tuffachuu hin qabnu maanguddoota keenyatti bobbaasu nama keenyatti bobbaasuudhaan akka isaan qabsoo ummata isaanii dura hin dhaabbanne gochuudha garaagarummaa xinnoo jirtuunii fi saba godhatanii raatanii qabsoo isa dhugaa tulmaan oromootti kufaa jiranii raatanii dura dhaabbatu warri yaalan ni jiru. Isaan kun yoo ofi jedhan tokkoffaa yoo ofi jedhan ummata isaaniif yoo jedhan walitti dhufanii raatanii waliin ejjechuu nu wajjin ejjechuu addi bilisummaa oromoo yoomiyyuu bana haasofsiisuu ofitti fudhachuu waan hundumaayyuu karaa kana maaliif tokkummaa ummata oromootti amanaa
mirga ummata oromoo kabajamuu tamana bilisummaa ummata oromoo tamana isa kanammoo jarri kun walitti dhufanii caalaatti gargaara jenna. Fayyataa jaalla Taha Abdiif Dr. Fidoo Eebbaa umurii keessan dheeraa qabsoo bilisummaa oromoo irratti dabarsaa jirtanii muuxannoo keessan irra dhaabbattanii haala amma jiru bakka qabsoon amma irra ga'e irra dhaabbattanii waan kana booda arguudha hawwitan yaada keessan kan isin hafe waan jechuu barbaaddan yoo qabaattan dhaamsa dabarfachuu dandeessoon gaaffii kiyya fixadheera maayyi irratti waan dhaammachuu feetan maal waanuma isin hafe yoo jiraate waan. Taduraati addi bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannootti ka seene sirni mirga dhala namaa tiksuu dhabamuu mootummaa isaa dhabuu mirga dhabiinsa guddoon eenyummaan isaa qabuu fi akka aggammatame beekuurraayi haala kana wayyeessuu fi gatii guddoo kafalee jijjiiramaati jira jireenyi uummata keenyaatii fi ka Itoophiyaa guutuutti qabsoo uummata Oromootiin jijjiiramaati jira. Jijjiirama kana ka fide qabsoo hadhooftu adda bilisummaa Oromootiin durfamtu gatii uummanni kafaleen ta'u yoomiyyuu dagachuu nurra hin jiru. Kuni yaadatame akka injifannoo argamtirratti daballu akka hidhannoon laaffifne waan diinni hojjetuun akka hin lallaafne waan dabrerraa waa lama sadiin kaasuu barbaada. Gaafa ani barachaa ture sochii maccaafii tolamaata duri bakka namoonni keenya ka bangaalaa ka baadiyyaa itti wal ga'u warri mootummaa hojjetu ka militeerii ka siivilii hundi itti wal ga'u waan ta'eef namoonni garii rakkoon uummata keenyaa qabsoon uummata keenyaa bal'oodha itti dabalamneeti jabeessinee karaa seeraatiinis yoo ta'e karaa hidhannootiinis yoo falmaan nurra jiraate wal gargaarra jedhee kan itti seenee jiru. Gariin ammoo bakka Oromoon maqaa qabu gurguddaan itti wal ga'e nu shuumsisan jedhee ka dhaqee jira. Aangoof jecha ka dhaqee jira. Kaafe sanirraa seenaa tahe amma gaafa 91 haalli akkasii dhalate akka addi bilisummaa Oromoo qabsoo hadhooftuuf dhaqe karaa nagaa karaa falmaa adda addaatiif akka dhaqe ka hubate jira kan hubatin jira ittuma hirkatee wahiin itti argachuuf ka dhaqees jira. Karaa tokkoon sochiin amma biyya keessatti deemaa jirtu jijjiiramni argamaa jiru saniin xiqqoo narraa wal fakkaate. Namoonni garii jijjiiramaatu jira haa gargaarruu ka ju'u jira. Ka biyya keessaallee ka biyya hormaarree gariin yeroo gaarii dhufee karaa aangoo ittiin argatanii jedhee ka wal caccabsullee jira. Maaliif akkas ta'a jechuun dandeenyu ilmi namaa aangoos horiis numa barbaada. Garuu warri qabsootti amanu warri bilisummaa uummata keenyaa ulfina. Nama tokko tokkootii fi kan uummata guutuuttis amanu kana bira dabree waan aangoo mata mataatii fi qabeenya horuu fi kana bira dabree qabsoo hadhooftuutu nu eeggata. Warri duraan TPLF ajajaa turtellee gaafa ka'ee yaaddoo uummata keenyaatii fi hawwii uummata keenyaa dubbatu aangoo mata mataatii fi qabeenya horuufatti gad xiqqeessuun nurra hin jiru. Keessattuu warri qabsoo keessa ture dur caala. Yoo dur waan xixiqqoon garaagara jiraatan walitti dhihaatanii amma dhimma Oromootiif Oromiyaa irratti walii wajjin hojjechuu. Oromiyaa qofaa miti sadarkaa biraattis walii wajjin socho'uu turraa eeggama. Gaaffiin uummataatis akka irree jedhee isuma kana. Hunda caalaa ammoo uummanni keenya bal'aan jaarmoonni isaa ka miti mootummaa ka mootummaa ala tahe. Ka politikaatiis ka biraatiis ka aadaa paartiin politikaa ta biyya keessatti socho'aa turtee fi ta biyya ormaa jirtus hundi dammaqiinsaan sochiin ammaatuun akka injifannoo irratti injifannoo dabaltu wal mari'achuu wal gorsuu muuxannoo wal jijjiiruu gama qeerrootii fi adda bilisummaa Oromootti yoon deebi'e keessattuu warri biyya ormaa biyya keessatti socho'uu ka biyya ormaallee sanuma.
matuti isani warra huji sochosu tiksu huji isani loksa daho garin tikfachu loksafi barun namadajira kanavi uftisu hoggana filletisu sochis fitisu saganta qabansan huji olchu tika huji tika bai ejebe sutura egama dam siguddan qabson hadoftun refu jelqabdi kara dens demte hawin ummata kenya bakka gahu dandesi qabson kara ummatati kara dabil summa oromo demtu yomi yutifufti warra sirna sanke sejirate hawi ummata gargarajuf irragagama qabdinatti fakkat kanaf isan le iftisu qabani ummanni kenya mo namota afan tolu kaisan kaisa dalate wan durakaani fi sobamun ranjiru kapsona doftuntu ditifufu injifanno rat injifanno dabaluf hidanno jabe fachutun rajiranja qerro fi umandenis kana akekachu irattu jachu fez tole payata doktor sadarka kapson kenya harrarajiru harrarage baye nagamachi sanan ani wan madumate natwakata dumachu gujala kangae lafa godemne kara gababdun kanutafe fakkata garu kara gababdun kun hojji gudda gafata wore gama guddalle gafata isakanan opsan fi murannon etfufne bakkangau nugafata yomiyu isakana akka ofindagne wani kara dadda kara dina hundu makesa nutdarbamun ofdagne qapso kenya akka lafinen damadda kanmo tole ogganota olan wdwsuma romo kayro deraf buuristo tdwsuma romo jalta abdif doktor fedo ebba ibsabella nokenetanif galatoma ulfada zininjen elendi hesem bilisum mata Yeah.
Yeah.